Hirriba dhaqxanaa haasa'u malee yeroo. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. An gurgurtaa shakke maama Wal power nation the fire, fire, fire. Ibiddaan gubuu qabda jedha. Guddaa keenya miseensa keenya guddaa kan kaddee kana kuno ni gartanii miti. Miseensa keenya guddaa kan kaddee kana kuno. Muzaalim, muzaalim, muzaalim. Namni muzaalim inni waa qabamaa. Nu harkuma keenya keessa galamse. Hunda isaaniitu jennaan qaqqabseera gurbaa. Lafaa ka'uun isaanii baay'ee rakkisa. Kanaafuu kiisha kana keessa ilaalaa jechi. Fattashaa si jechuun ol jedhi maal abbaa isaa jedhee rakkisa. Kanaafuu kiisha kana keessa ilaalaa jechi. Fattashaa. Awoo dhuftee Maaliif dhufte? Awwataa wanti hin jiru dharra qofaati hin taane. Caraqama fayyineeti maal akka waa caccaraqamnu. Mee gurbaanoo? Gurbaanis ammoo gabbee hotta hin taa'e bira. Eh? Hin taa'e. Asumaan hin ta'a gurbaan eessa kutte? Mee Maammadoo? Eessa ooltan har'a? Har'a eessa ooltan? Asumaan oole asuma gara deddeemnee nu deebine. Eessa isaa? Eh? Gabbaanee ol deebine. Gaduu baatanii magaalaa keessa ooltan? Gadaaraa ee gabbee ol deebi'e Mahammad manachaan osoo hin seeneete. Rafu jira. Dalagaan na jeefteetiin dhufe yaa matuma kanaatu har'a na dhukkubaa shaw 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 dalagaa har'a kaanti dalagee wanta ta'e hin beeku. Mee gurbaan osoo kutee gurbaan Mana gabaasa magaalaa keessa ni kaasa. deemnee isin gaa gurbaan gurbaan Gabba'uun horkeetti inni deemnee magaalaa keessa deemne malee jeeti. Gurbaa waan barsiisu jiraami gurbaan barnoota jiraati gurbaa kophaa akkam galla kifte. La amma sana irra fayyar mana gabaasa sana irra fayyee egaa hanga amma akka hin dhufu. Ati maaltu si caraqee kana teesse deddeemtee deemtee dalagaa fi kana kanallee deemtanillee deemtee laallattooti. Deddeeme hanga ganama fa'a. Hanga ganama deddeemee nama deebi'eera. Eessa dheeytan? Gabbeetu waan. Maal jaa Maamma Fayyee? Maamma maal fayya jarri asumatti hojjaa safoo shayitaana naasaa namni waan naasaa du'an hin beekne. Aboo maal beekaa shayitaanaaf jinni maal wanna jira. Kabbaa fi nyaata akka nama waraatee Akkamitti nyaata. deemma maa rafu jira moo eessa kuta? Rafu jira edaa takka nama bulee miti san rafu jira ammaa tana jechuudha. Eh? Rafu jira edaa takka nama buleera. Edaa asumaa Aboo gurbaan akkanaatiif isan fattaadha gurbaan Maamma siin jaa. Quraanuma edee barsiisu jiru sanuu. Akkatti nama attallalu hin beektu Maammadummaan miskiintichi gabareen kun gabartichi kun akkanaatiin bar gabartichi bifatti nama onna godhu hin beeku. Bineensa sanii wajjin saayibaa bar namticha mujrima kanaa wajjin. Hanguma gartee edaa jiru kana. Mujrimticha kanaa wajjin wali saayiba. Way beektaati xabiyaa isaa maal siyaasa warra? Har'a uummata kana jaarsuma kanaa biraa sodaadhee mana kana taa'u jee mana anaaf yaala. Jaarsa nu sodaatuuf jaarsa kana inni maal jaarsi toora tana bahuu hin danda'u jaarsa kana inni jaarsuma maal inni ana odeessaa oolu maal? Hin beekaa. Maal haadha isaa oola jaarsa kana? Jaarsuma kana haadha isaa oola. Asuma jaarsa kana maarree nama jaa. An namticha kana biraa sodaadhee namticha kana dubbachaa oolinii jechuu jira maal. An namticha kana wanti sodaattuuf ati siraa quraana amma ka'een akka nu barsiisu jiru kanatti kabarannee taate. Ayata shayitaana kana firaa difaanuun gadi ta'e miti. Ayatuma kana bichaa baradhu Quraana qaraa quraana. Har'allee irra deebi'ee Quraanni dawaadha quraanni tokkolleen hattaa suuratul faatiyaan dawaadha faatiyaan tun dawaadha. Nama hojii qara'uu didee Yoo qara'uu Qobaatiyaan qaraa yaa oolee. qara'uu dadhabdan kaan hin qaraatanii. Nama hojii qara'uu didee qobaatiyaan qaraa oolee irree. Qobaatiyaan ittiin oolee irree. Bilcheeffatee kan inni edarra beef. Ni dideen jee ati eduma bara eegate sichi qotte gartee miti samboo jala ni dideera. Samboo jala ni didee. Hogguma ati dhufte gahee lafarra fiigee garte kun hanga nan beeku hin beeku jee kanatti walaata malee hoggaa ati asii kottu nu caljee kitaaba cufee ta'a. An edas Inni namticha kanaatu namticha kana qe'ee tana dhufa inni namticha Mana kana bayi lubbuun asii deem deem deema namaan jette amma godaan seenu wallaala jechuudha jira. Isaa jaa. Lubbuun mana kanaa deem deema namaan jette namticha kana shayitaanni kun gartee akka amma akka tana teenye na godhee. Maal yaa'ina du'a maal simaaf inni maal yaa'ina maal na maal na dhabdan feeta feeta yaatanii waan biraarra mari'achaa ooltan bara isin uummata addaati. Waa takka wanti irra maratee hin jiru yaada uumaa isa keessaa argee malee anaa makee akkuma ati argitu kana qulqulluu gartee miti. Hanganaa gartee shayitaanchisan gartee akkuma duraan inni jirne jeettiinan gartee akkumaan duraan siin jeesanii jira bakkuma sana hin jiran. Ana siif jechi bakka lama. Namtichi eega bar maammadummaa miskiintichi kun namticha kana akkana dubbachaa oole namtichi asii isin yaa mana kana isaatu fudha mana kana deebi'uun oolu. Namticha Maal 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 haasawni beektaa? Namtichi kun Isin lafoosisuu fissi deebisuun deebitanii. oolu, fissi deebisuun oolu. Siin akkana yaa bara maal kana yaa? Maarree kitaaba biraa oofaa inni kitaabni isaa kitaaba du'aadha haasawni isaa haasawa du'aadha oofa haasawni isaa nagadin seenuun haasawa isaa jibbeetiin jira maammatis wulii narraa baase mana kanaan. Adeemu yaa laas. An duraanuu miskiina jechuun wanta godhee keessa dhorku jira malee ammas gurbaan kun fayyaan qabu mataan fayyaan qabu ifiin haasa gurbaan. Osuma taa'u jiruuti ifiin haasa. Osuma taa'u jiru ifiin haasa. An tanaafii marqoo waan hoggaa itti qalaa seertee mi nagee An qabu. namicha firraa hin dhorkaa namtichi an namticha akkaan godhu naaf beeka anaaf firra an akka isa akkaan isa godhu naaf beeka maal tiyyaasaa oola tasaatu hin beeku. Inni sumaaf yaadda'u jira bara ammas. Eenyuun na adda Mahammadummaan kun. Mahammadummaan sumaaf yaadda. Namtichi Wakumaan na adda kun fattaala gurbaani. Namtichi sumaaf yaadda'u jira. Ammas deebi'ee akka waan garaa isaa keessa arga akka nama isa kana si yaadda'u wali ta'e miti akkasumatti haasawa. An namtichi kun amma ga'e kun miskiina. Namtichi kun dhufeeti amma mana kana keessa amma qabu kanaaf nu baasu ta'a. Jee tana yaadda'u jira ammas deebi'ee. Haa kana hundatti yaadin waan rabbiin yaadin ati yaadin dandeessu jeen araan tanaan lolani. Kanaas wal lollee bar sababa sanatti biyya kophaa rafee beera. Duraan waliin jijjiisu jira mana keessa. Ayi. An dawaa bita gadheen deemu. Dawaa ta'e fayyaa qabdaa miti? Qabaa ayatas qara'eetiin jira an quraanan qara'ami. Waan akka nama dawaan sanna keessa jirti. Dawuma ta'e jabeeffadhu deemu hoggaa mana kana seentus itti qara'ee hoggaa mana kanaa baatu. Yeroo namicha sodaattanii moosa namticha. Osoo sheeyxaanni kun gartee miti. Atis bar namtichuma kana maa dubbachaa ooltaadha bara rakkoonti. Annan wanti Saayiba dubbachaa oolu namichaa wajjinsa. wanti dubbachaa oolu namtichi siraa. Namicha kana bira deebi'uu feeta eega gartee as deebitee wala bal jettee diddee lamadatti deebi'uu feeta. Wanti inni Maal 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 dubbachaa oolta? Annan isaan kana dhabamsiisumaaf yaadu jira amma ka'e. Namtichi kun namticha akkamitti dhabamsiifna akkamitti namtichi kun yoo kaas deebi'ee mana kana akka lamada kana eeggatan nu godhatan gartee miti. Lamada yoo mana kana deebi'ee illee akkamitti injifannee namticha gartee miti nu malee nu malee nama biraa jira. Namoota biraa jiraata akkatti. Dhiisaan amma anis dubbii yoo. Dhiisee. Dhaabi jalaa gad. Aboo maal isa hogguu mana kana dhufe mana kana gizeen dhufe alatti guyyaa nagayaan qaba. Hoggaan seentaa. Maali manni kana maal qabdanii as ta'e naasa teessisa maali? Waa tokko- Maali ilmaan haadha nyaate isiniif ishee ta'a. Awoo teessan tanaan. Ani tokko gabbee akkas waan nagaa fayyaa qaba. Maal mana kana keessa qabdanii teessaniin isin. Waa tokko qabdee taa'u. Namicha kana alaatu kana foosa qaleetiin ableen akkanatti keessa akkanattiin keessa akkanatti giritti godhaan kunoo meeshaan tiyya na bira jirti. Meeshaan aniin keessaan baas akkanattiin akkattiin lallaaqa olii gaditti maal namicha sodaachaa oltan isin. Isaa fi balaa sheexaana isaatu. Hin sodaanne sheexaana bara hin sodaanne. Sheexaanaan gaafni hin sodaadde ammaa miti. Irraa aannee nuti. Yaa meeqa Imaammad amma eessa jira Imaammad? Mana keessa jira raafu jiranii kaasatu. Hee? Raafu jira. Daruun nufu qabanni as. Kan zaabtichi kun. Hogguma mana kana seene balaa. Ibliis hojii tatteesse mana kana. Salaataan isin tokkoon salaan nama isin salaataas. Salaata rabbiin nu harkaa miti salaatu jira. Aboo Rabbiin nu harkaa miti wayi maqee nu harku inni wayi salaata deemna. Salaata maaliif deema ammoo waa tokko keessa jira Mahammad asii deemu ta'a. rafuuf deema. Uumaa keessa jira malee biraa isa deemu. Uumaa keessa jira isa. Asuma wal lollee bar. Sani maaree qotee achi deemee rabe. Asuma wal lollee osuma teenyu. Namni waan namni namaan juuta gadi fudhata ati maraata ma fayyee asuma wal lolle. Ishiish. Amma barbaadi haa dhufu deddeemuu isaa kana keessa waatu jiraate. Anis waaniin keessatti arguu jiraami. Haasawaa hundarraa waa argamu. Barbaadi kaas hirribaa taa'u. Tak quraana irra baafi. Kalbii kana kalbii. Dhagee. Bineensi maammasanii kanatti haasawa fakkaatteera mana wayyaa. Hirriba rakkina haasawa malee. Auzu billahi min shaytaani rajiim. An gurgurtaa yakke maama kana. Dawaadhaan keessaa qaba bara. Dhufneera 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 dhufneera. Eeyyoo! Baay'ee mana kana shayitaanii! Rafaa Amukai shaytaan kana dhufe. rafaa jennee Amukai. rafaa. Amukai shaytaan kana dhufe. Auzu billahi min shaytaani rajiim. Auzu billahi min shaytaani rajiim. Kadir. Yaa uzzillaahi min shaytaan. Isa nan beeku. Uzzillaahi min shaytaan rajiim. Dhufneera. Warqootu. Ah. أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. There's the power of the fire, fire, fire. Ibiddaan gubuu qabda jaa. Guddaa keenya miseensa keenya guddaa kan kaddee kana kun ni gartanii miti. Miseensa keenya guddaa kan kaddee kana kun muzaalim, muzaalim, muzaalim. Namni muzaalim inni nama qabamaa nu harkuma keenya keessa qalamse. Hunda isaaniitu jennaan qaqqabseera gurbaa. Lafaa ka'uun isaanii baay'ee rakkisa. Kanaafuu kiisha kana keessa ilaalaa jechi. Fattashaa fi jechuun hojii maal abbaa isaa jedhee rakkisa. Kanaafuu kiisha kana keessa ilaalaa jechi. Fattashaa fi jechuun hojii maal abbaa isaa jedhee katabbatan gubee. Oo meeshaan oo daa'imandiidha kun wal agartanii. Daa'imandiidha kun, daa'imandii, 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 daa'imandii. Har'a daa'imandiidhaan nu gogichuusee jira. Daa'imandiin kun horii kan dhorkee jira kunaanis kunoo kan gartanii miti. Kana kunoo kan inni iddoo qaqqabee fi jee fi dhaatu kunoo harkaa fuuneedha ni gartanii miti. Nyaanneedha kana beekaa isinii haa galu. You are sleeping. You are sleeping. Nuti gaafa matamaadha. Nu beekan isaan illee ni firraa nu dararuu ture miseensa keenya guddaa ture. Muzaalima, muzaalama nama wajjin nyaatee nama nyaatumaa kun hin jiran guudha jedha isaan. Kanaaf kun alatti fudhadhaatee ala nu hambise firra. Fuula kun harka keenya jira ni gala. Kiisha keenya garuu qaba. Waa takka bu'aa nu qabu. Muzaalima, muzaalima ilaa kaasitti illee irratti waqtan jira. War wax waa tug weeyaan. Yaa war waa tugi weeyaan. War jeelka barbaan. Kiisha kana laalii jira, kiisha gadi kana. Harkaan qabu, homaan qabu, homaan qabu, homaan qabu, homaan qabu, shakkii takka hin qabnu irraa amma. Irraa bade ammoo waan takka waan fidin jiruu sin jedha laata seera. Hojiin keenya kunoo shantaa keenya abbaa feete caaltaa. Kijibnu, kijibuu nuti isa qabne, sheeka qabne, maal qabne nun danda'amu. Nuti poweriin keenya powerii if dandahee deemu. Barara jedhes ni barara. Rafaa jennaan ni raffisa si yaadamu. Isaan ammoo if dhadhaadanii wayi qabna wayi. Daa'imandii jechuun kan inni tadarree kanaan deema kan keenya kun waa laalanii daa'imandii. Kunoo itti ifa taasisaa kun gartee daa'imandii jechuun akkana wala jetti. Na agarsiisa inni akkan nama agarsiisu. Kijibuun faayidaan qabu. Empower nation jedha. Empower nation. Kuni aalama kana guuturra shirni godhe xayyaara keenya abbaan fudhee lollo qabuu hin danda'u, ni liqimsinaan ni tufnaas isanii haa qabu. Kan irra dubbadhaa jennaan maal dubbanna, dubbachuun keenya nabi. Tufaa dandeenyeerra. Dandeettiin nuu kenneera. Waaqayyo jaba. Uumama Rabbii isaa tokko uummata kana adda jeetti yaada nu kennaa jira. Kanaafuu isaan keessatti hoggaa lola baay'ee baay'ee nama rakkisan. Waa waxa waa doqon, tana waa doqon, kana waa doqon, kana waa doqon. Kaa dalaaddeed waxaa la sameeyey ma jiro, beentii isku sheegayaan. Yalla, waa dhammaatay hadalkii. Waa kaa siidaa horiyaa. Irraa bani banuu beetuu sama. Kanaafuu maal goona? War maan baasada deemna, maan baasada. Arrinta kala saara horta. Uu yeel maxaan kala saaray, waa tuugteen. Tuugtaas ku jimaata. Waa kuwa. Daa'immantii hoggaasin gaan ani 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 kalaas musamma sadee si beeyna, si beeyna, si beeyna Kadir. Amma qawweedha ka gubuu barbaannu malee kan biraan barbaannu si. Kadir nuti yaan amma ka'e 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 sama si beeyna ka'e ka'e miseensa keenya jawaanas. Piyaa sirraa kaasnee gurbaa nuti amma ka'uu keenya. Jaana. Waa barareera amma. Kunneera, kunneera. Kunneera. أعوذ بالله من الشيطان. Amakai. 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 Way yaa Rabbi. Way Amakai dhaabbata yaa Rabbi. Amakai. Way ah. Yaa baay. Amakai. Amakai. Sirraa fuudhee du'a. Way yaa Rabbi, kunoo fayyinni isaa taatu bana jira. Yaa Rabbi. Amakay. Mahamad Adam. Mahamad. Mahamad. Amakay. Way gurbaan kaan olii. Way shayitaanni kana nu godhe. Amakay. Amakay.